Bismillaahi wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii kabajamoo, baatii Ramadaanaa, baatii nutti as dhufaa jirtu, baatii keessummaa guddoo, baatii warreen Rabbi sodaatu cuftinuu jechuudha eeggatan, baatii 11 irraa haga baatii gartee tokkichaa kana eeggachuuf shawqii isaanii qaban, jaalala gartee baatii Ramadaanaatii qaban jechuudha, eeggachuu dadhabanii yoomuma dhiiroo baatiin guddoon, baatiin khayrii gartee keessatti carraaqqatan, baatii dacha dachaadhaan sawaaba argatan, baatii galmee warra ibiddarraa gara gartee galmee warra jannataatti katabaman tana dhiiroo nu dhaqqabdii ja'aniiti du'aa'ii kadhatan. Ummanni gaggaariin warreen Rabbi sodaatu hundi jechuudha. Yaa Rabbi, baatii tana nu dhaqqabsiisi ja'aniiti Rabbii kadhatanii jechuudha. Obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo, zamana hamaa, zamana gartee kooroonaa kana keessatti yaa Rabbi nu dhaqqabsiisi, baatii Ramadaanaa tana nu dhaqqabsiisi, khayrii warra dalagu yaa Rabbi nu taasisi ja'anii halkanii guyyaa Rabbi kadhachuun haalaan barbaachisaadha. Baatii Ramadaanaa tana qeebaluudhaaf qophiidha. Akkami qophooytan? Namni hundinuu baatii Ramadaanaa yeroo kaan jechuudha, kaan ka nyaata gartee godhu, kaan ka waa daakkatu, kaan ka qalama gartee mana isaa dibatu, ka sitaaraa, dubartiinis sitaaraa, makaddaa, kiisha gartee makaddaa jechuudha fi waan adda addaa baatii Ramadaanaa kana haalaan itti qophaawanii simatan jechuu. Simachuun baatii Ramadaanaa gaariidha. Haa ta'u, simachuu gartee meeshaa yookaa ka nyaataa osoo hin tahin, simachuu qalbii, simachuu tawbaa, simachuu gartee Rabbi sodaachuu, simachuu gara gartee qalbiidhaan zikrii fi kanneen kana fakkaatuun simachuun haalaan barbaachisaadha jechuudha. Obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo, ammaan tana silattuu zamana kooronaa kana keessatti baatii Ramadaanaa akka duraanii simachuu kara gartee maateriyaala yookaa gara gartee nyaata haa ta'u, qalama dibuu fi waan kana fakkaatuun simachuu hin danda'amu. Haa ta'u garuu, mana keessa jiraatanillee haala dandahaniin zikrii godhaa, kara Rabbii deebi'aa, akka Rabbiin baatii tana nu dhaqqabsiisu, akka Rabbiin baatii tana gartee khayrii tana nu carraakkachiisu Rabbi kadhannee, Rabbii keenya gartee itti waywaannee, akka dhukkuba kanallee nurraa fuudhu Rabbi kadhachuu qabnaa jechuu. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa sahihaan maal je'ee? Namni baatii Ramadaanaan isa dhaqqabee kara isaaf hin araaramiin, Rabbiin ibidda keessatti haa fageessuu je'e. Jibriilitu dhufee, "Yaa Muhammad, namni gartee baatii Ramadaanaa isa dhaqqabee, namni baatii Ramadaanaa isa dhaqqabee Rabbiin isaaf hin araaramin, ibidda keessatti haa fageessuu" je'e. Sanii Nabi Muhammad aamiin jalaa je'e jechuu. Laalladhu, du'aa'ii Jibriil aamiinii Nabi Muhammad hagam takka qeebalamiinsa qabdii. Tanaaf baatii Ramadaanaa tana baatii keessatti gartee carraaqan, khayrii carraaqan jechuudha, baatii tana keessatti haalaan jajjabaachuu qabnaa jechuu. Shahru Ramadaan alladhii unzila fiihi alqur'aan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nun jee, baatii Ramadaanaa tana baatii qur'aanni keessatti buufamee ja'a. Baatii tana keessatti salafu saalih haalaan baatii tana dhiiroo akkami simatan jennee yoo kalaallu tahe, simannaa isaanii zikrii godhuudhaan, qur'aanaan, salaataan, waan kana fakkaatu khayrii dalaguudhaan akkasitti simatanii jechuu. Alhamdulillah, harka gartee hagamii hagam namni baatii tana osoo hin dhaqqabin ka du'u, ka amma dura, ka amma dabre nu wajji soomanee ture, ka amata kana hin soomanin hagamii hagamtu jira? Nama hedduu jiraa jechuudha. Tanaaf ati obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, alhamdulillah ja'iitii Rabbii kee kadhadhu, ka Rabbiin baatii tana as deemaa jirtu baatii tana si dhaqqabsiisuu isaatiif Rabbii kee galatoonfadhu. Baatii tana keessatti khayrii hedduu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuuf kaa'e. Khayrii gartee nuti beeynuu fi nuti kan beeyne jidduu khayrii baatii Ramadaanaa hedduutu jira jechuudha duuba. Lallabaan tokko gartee lallabeetii, "Yaa baaghiya alkhayr", samiirraa jechuudha, waggaa Ramadaanni dhufe, "Yaa nama gartee khayrii barbaadu" ja lallabaan tokko lallabee, "Yaa nama khayrii barbaadu, baatiin Ramadaanaa si dhuftee jirti." Wayaa baaghiya shar, yaa nama sharrii barbaadu, aqsir, yaa nama sharrii barbaadu, sharrii teetirraa gabaabbadhu, hamtuu teetirraa gabaabbadhu, baatiin toobaa sii dhufte ja'a je. Ka khayrii barbaadu hoo, yaa baaghiya alkhayr aqbil ja'aniin. Yaa nama gartee khayrii barbaadu, khayriin sii dhufte, baatiin itti carraaqan, baatiin gartee dacha dachaa sawaabatti argatan, baatii warra ibiddarraa gara warra jannataa, galmee warra jannataatti dabran sii dhuftee jirtiitii, aqbil, as garagali, as garagali ja'aniin jechu. Yaa nama sharrii barbaadu, gabaabbadhu ja'aniin. Halkan cufa keessatti jee warreen Rabbiin galmee ibiddarraa gara gartee galmee jannatatti deebisuu jira, warreen Rabbiin isaa ibiddarraa bilisoomsuu jira jechuu, maqaa isaanii galmee ibiddarraa isaan bilisoomsuu jira. Walillaahi utaqaa'u min annaar je'een, Rabbiif tahaadha, warreen ibiddarraa Rabbiin bilisoomsuu jira jechuu. Tanaaf halkan cufa akkasitti Rabbiin isaan bilisoomsa jechuu. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam maal jedha? Ataakum Ramadaan shahrun mubaarak jedhan. Baatiin Ramadaanaa isinitti dhuftee jirti, baatii khayri, baatii gartee barakeeffamtu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka soomantan waajiba isinirra godhee jira. Fiihi tuftaxu abwaabu samaa, balballi samii, balballi jannataa ni banama, hulaan gartee jahannam, ibiddaa jechuu, ni cufama, gurguddaan shayxaanaa ni hidhaman hundi isaanii jechuudha. Duuba halkan baatii tokkorra, halkan gartee baatii kumarra caalu jira je, Leelatul Qadri jechuudha. Namni baatii tana hongawe, khayrii baatii tanaa hongawe, dhugatti hongawee ja'a Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Si galee? Dhugatti hongawee ja'a. Duuba ataakum Ramadaan shahrun mubaarak yakhshaakum Allahu fiihi, baatiin Ramadaanaa isinitti dhufe, baatii rahmataa, baatiin tun baatii gartee Rabbiin rahmata isaatiin isin hagoogu jechuudha. Duuba rahmanni Rabbii ni bu'a, diliin gartee ni haqamti, du'aa'iin ni qeebalamti. Si galee? Rabbii keessan garsiisaa jee, gartee khayrii wal dorgomuudhaan, khayrii khayriidhaan wal dorgomuun jechuudha. Duuba tanaaf obboleeyyan kiyya, baatii Ramadaanaa tana keessatti, baatii barakeeffamtu, baatii gartee balballi jannataa baname, balballi ibiddaa cufamu, baatii tana keessatti haala kamiin simanna? Simannaa gartee simannaa toobaatiin, simannaa istigfaaraatiin, simannaa gartee khayrii dalaguutiin akkasitti simachuu qabnaa jechuudha. Duuba hojiilee gartee gaggaarii baatii Ramadaanaatiif qophaa'uu qabnuu fi hojiilee gaggaarii dalagachuu qabnu keessaa takkaa fi lama isiniifin himuu barbaada. Sun keessaa siwaaka. Baatii Ramadaanaa keessatti siwaaka gartee heddummeessuu, afaan rigaa heddummeessuu jechuudha. Rasuulli Rabbii siwaakni maal jee? Afaan qulqulleessaa, wa mardaatu lirabbii jaa, jaalala Rabbiitillee fida, Rabbi jaalachiisa jechuun jaalala Rabbii fida. Hojii gartee Ramadaana keessa dalagan keessaa wudu'a gartee heddummeessu. Wudu'a gartee wudu'a nama tiifatu hin jiru nama mu'minaa malee ja'a duba Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Baatii Ramadaanaa keessatti Qur'aana gartee heddummeessu, Qur'aana qara'uu heddummeessuudha, Qur'aana amma amma qara'uudha. Si galee? Tanaaf Qur'aana heddummeessuun, baatiin baatii Ramadaanaa baatii gartee Qur'aanni keessa buufame waan ta'e jecha, baatii Qur'aanaa, baatii Qur'aana hedduu haalaan qara'an jechuu. Jibriil hoggaanii fi Nabi Muhammad bira dhufe amata amatatti jechuu, hoggaa takka ajaja gartee isaaf jechuu, hoggaa takka amatatti jechuudha Qur'aana irra fidaa ture. Walaakin baatii Ramadaanaa hoggaa lama irra fidaa jechuu. Baatii Ramadaanaa hoggaa lama irra fida, baatii lama Ramadaanaa keessatti hoggaa lama isa qaraasisaa jechuu. Duuba tanaaf obboleeyyan kiyya, baatii Ramadaanaa tana tattaafachuu qabna, tattaafachuu qabna. Haalaan baatii 11n duraan dalaynu san daran dalagachuu qabnaa jechuu. Khayrii dalagu, salaata duhaa faa salaatu. Salaata duhaa keessatti Rasuulli Rabbii salaanni duraa duhaa jechuudha humna gartee 360rraahi bakka sii buuti jechuu. Bakka silaa nuti sadaqachuu qabnu humna 360 qabna nuti ilmi namaa jechuu, akkas jee Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Tanaaf zikrii heddummeessu. Namni gartee salaata subii booda ammaasiis deebi'iti, salaata subii booda teenyee zikrii goonee, eegas eega aduun baate booda raka'aa lama yoo salaatte, ati akka nama hajjii dhaqeeti, akka nama umraa godhetti, akka nama hajjii fi umraa walitti qabee godhetti Rabbiin guutuu sii kataba. Zikrii heddummeessu jechuu, zikrii ganamaa fi galgalaa heddummeessu jechuu. Tana hundaahu haalaan gartee Barbaachisaadha jechuu obboleeyyan kiyya. Rabbiin warreen warreen dhagahee gartee irraa fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Duba obboleeyyan kiyya, baatii Ramadaanaatu nutti as dhufaa jirti jechuu. Baatii Ramadaanaa tana keessatti khayrii dalagan hedduu jira, khayrii gartee carraaqqatan hedduu jira jechuu. Rabbiin baatii tana, Rabbiin wanni fideef maaliif beeytaa? Baatii tana dacha dachaa waan silaa baatii 10 takkan dalaynu Rabbiin dacha dachaa Rabbiin nu katabaa jechuu. Sharriin illeen akkasumatti hedduu yoonii fi sharrii kadalaydu ta'e akkasumatti Rabbiin hamtuu akkasumatti gartee dachaa godhee si katabaa jechuu. Tanaaf baatiin tun baatii khayriiti, baatii gartee rahmataati, baatii rahmataati jechuu. Tanaaf bishaaraa ergamaan Rabbii baatiin tun isinitti dhuftee jirti, baatii tana carraaqqadhaa je'eeti rasuulli Rabbii haalaan bakka hedduutti gartee nuuf himaa ture jechuu. Tanaaf obboleeyyan kiyya, khayrii gartee nuti dalaynu hundaahu yoonii fi nuti carraaqqanne, yoo nufi nuti gartee khayrii tana dalayne, khayrii tana gartee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nurraa qeebalaa jechuu. Tanaafu insha Allah warreen khayrii tana dalagu Rabbi nu haa taasisu. Asuma irrattiin isin irraa gabaabbadha. Kutaa gartee sadaffaa irratti walitti deebina. Tanaaf baatii Ramadaanaa tana haa carraaqqannu, simannaa gaariidhaan haa simannu insha Allah. Baatii Ramadaanaa viidiyoo hoggayyuu jala deema, hoggayyuu jala deema. Ani gartee viidiyoo isiniif hin gadhiisa, daqiiquma 10 fi 11, 12, daqiiquma 15 faa waanuma akkanattiin guyyatti isinii gadhiisa. Isin hordofaa, darsiilee baatii Ramadaanaa maal godhamuu qabaa fi kana hundaahu isiniif hima takka takkatti. Nagayaan nu jiraadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Viidiyoo kana share godhi, saahibban keessaniif dhaqqabsiisiin sin ja'a. Nagayaan nu jiraadha. Assalaamu alaikum.